Kana akkami sa'a laaqan as ga'u jirti silaa maal yaadda? Laaqana kana ciisni kee akkami silaa maqaan kun akkuma argite hoteelli kun haara, nyaanni isaas baay'ee mi'aawa. Akkam keessa keetti amantu? Aboo, keessi kiyya gaa akkuma rabbii jiraati. Kunnoo gaa hoteellin hoteela haariyaati. Akkam goona gaamee, maal akkam jettaati? An keessi kiyya uumaata akkan jiruun si jiru. Akkasii wal barbaadaa, wal fakkaataa wal barbaadaa jedhee Oromoo kan jedhu amma akka goonu jira haasa. Hoteelli kun haaraami. Nyaanni jiru immoo egaa atis mee akka waan nyaata mana kanaati. Hoteelli kun haariyaa gaa'iti, nyaanni isaaniitis beekin nyaata istaandaardii eeggate, haalaan qaaliidha beekta. Nuti wanni qabnus gahaa miti, kafaluu hin dandeenyu. Mala deemee mala. Waan gaarii haa hoteela kana keessa wanti jiru kiisha keenyaan waliin madaalu jechuudha. Madaalu, madaalu. Oo, akkas taanaan akkam goone beektaa? Obsi gaa, aktaroota gurguddoo tokko jiraami, hiriyoonni koo itti bilbileetiin isaan laal itti faarsina, hoteelli kun akkana nyaata ajaa'iba jira, kottaanii achitti har'a dirqama laaqana achitti nyaannaan jedhaan gaa. Amma dhageessaa, jarri waan akkanaa kana fedhan laal gaa, aktaroota bebbeekamoo miire mana hoteelaa akkana nyaata gaggaarii jiru kana bakka akkanaa kana yeroo ka itti fixuu fedhan, yaada ka itti bahan bakka akkanaati. Kanaafuu nuti kanaan sababneeti egaa kiisha keenyatti ba'uu dhiifne jaratti fayyadamna. Maal jettan? Yaadni kee yaada bareedaa, yaada gaarii qopheessite. Akkami garuu isaan kana itti amantaa, yoo dhufan ni kafalan jettee yaadda? Yoo abbaa kiyyaa anas siin jedheen siin jedha. Maa waan Ni deemanii. Ni deemanii, ni kafaluu. Cash godhaniitti darbanii Yaadni kafalanii akkas deeman. taanaan. Dhageessa abbaa kiyya. Jarri doolaaraa fi yuuroo malee uun socho'anii siin jedha. Maal taate, ni kafala nyaata jettaati, yoo feetee ni kafalu isaan. Obsi, amma yaada kana dhugaa godhuu qabnaa, waa ittiin bilbileetiniin waan yaada isaan nuun jedhan. Amman itti bilbilee laale. Hello. Akkami boo? Nagaami? Eessa jirtan, maal laaqana nyaattan moo? Hin nyaanne? Yaa ajaa'iba, kan hin jedhu erga laaqana hin nyaanneeti. Koottaa hoo bakka laaqana nyaannu laal, mana ajaa'ibaa kanatti gaa hoteela Samiiraa jedhama banameeti. Achi jirra, koottaatii laaqana laal ajaa'ibaa kana jira, achi nyaanna har'a. Daqiiqaan kam isiniin? Tole, achuma jirra, ariifadhaa fi koottaati, teenyee jirra nuti nama lamaati. Atis isin hundi walitti jirtanii? Tole, hayyee, achuma jirra nuti. Ajaa'iba taate. Ayya, koottaa. Tajaajiltiin taatee gadi guddaa. Haala dhageessa abbaa kee, amma yoo isaan as qaqqaban, yoo dhufan jechuudha. Ilaa, sodaan akkasa maali jetteetiin waan jette, waan nyaata ni jira jette ajaji. Of keessaa beetiin ajaja. Of keessaa beetiin. Nyaataan fedhe hunda. Hooyyaa, waan asiin jedhu dhageessu. Dhiisee siin jedha. Naatu ajaja. Akkana. Abshir, abshir. Ni kafalan. Abdiitti qabame maali? Nama abdiitti qabu malee bara akkana sittuu ni muraa na beektaa ani hiriyyaan kee. Dhugaa jette boo, shaayii haa dhugnu gaa. Buna gaarii moo shaayii? Shaayii wayya boo, shaayii irra dansa, shaayii haa dhugnu. Okay, shaayiin waa dhuftuun bareeda, shaayiin dhuftuun. Ankasii jedhu abbi. Haadi waan barbaaddan anuma feetan. Eenyu reef siin jedhe san achi dhaqeeti kennifi. Tole. Waan gootu kennifi irraa fuudhi, booda yeroo gabbaa. Tole. Amma kennee fidee. Wajjumaan deema dhaabba. Haala suuta. Deemneti an achiin gara garas kutaa ati wanni jette. Tole. Deemtee irraa fuudhi. Tole. Dhaabba. Taagaa waan mi'aawaa nyaannaan jarjarinaati egaa, akkam jette, akkam akkasii wayyuu bonee? Laa, baay'ee ariifannaa nama nu eega waan ta'eef. Obsaa gama ariitii nama. Laa, dhugaa rabbi laa. Waan biraa hoo maal dabalna? Waan mi'aa qofaa miti. Ni dabarraa, waan biraa yoo dabarre bareedaa, dabali dabali waan feete. Hayyee, nyaanneetiin hin baatanii ta'a gaa, isin hin ariifatinaa. Laa, baay'ee ariifata. Eega jettan tole tole. Eega jettan. Tole, affeerraa keessaniif baay'ee galatooma. Adeemu. Baay'ee baay'ee isin galateeffanna. Baay'ee galatoomaa, tole. Guyyaa biraa nu isin affeera. Guyyaa biraa isin affeerra. Nutu isin affeera guyyaa biraa, galatooma. Galatooma. Herreega. Guyyaa biraa wal agarra. Aboo maali? Maal maali? Uummanni deemee bara odoon kafalin siin nu yaamee mi ni kafalan hin jenne ati. Maali gaani, hanga humna xiyyaa bara kafala herreega jedheeti, ati maal kafalaan jedhiniin isaanii. Kana hunda ajajinaan jettee natti himtee, mee amma herrega ni qabdaa, maaliin kafallaa mee? Aboo, kiisni na duwwaa siin hin jenne, ani mallaqa maaliin qaba, kunoo kiisnitti jettu waa kana. Way khasaaraa, mee akkam taanaan maree, akkam taana mee? Boo, mala maal qabnaa, mee dhiise ati amma. Mee akkam taanaa, akkam taana mee amma? Mala waan goonu dhayigaa si mala beeku. Boo, qabnyooneeti, mee maallaqa homaan qabdu, mee barbaadi gaammallee. Maal gaa, maal harkaa qabna? Waan biraa takka harkaa hin qabnu gaa, akka waaqni nu ajajee telefoonuma tana qabsiisnee haa deemnu gaa, maal goona? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya hundi keessanuu akkam akkam jirtan, nagaan? Sa'id jedhama, namoota nan beekneef diraamaa afaan Oromootiin diraamaa fi barnoota adda addaa waa'ee yuutuubii irraa akkaataa mallaqa itti nyaatan isiniif qopheessuuf qophiirra jira, dalaguurra jira. Diraamaa tokko tokko illee afaan Oromootiin isiniif gadhiisu jira. Isin subscribe nu gochuun dagatina. Liinkii keenya jala jira. Liinkii keenya tuquudhaan Adaamaa Tube chaanaala keenya afaan Oromooti jechuudha. Isarra seenatti subscribe nu godha. Liinkii jala isiniif kenna. Of duraaf warroota yuutuubii banachuu barbaadaniif haala itti yuutuubii bantanii mallaqa irraa nyaachuu dandeettan jalqabarraa kaasee hanga dhumaa isin barsiisuuf qophii guddarra jira. Gara saayibootiin xiyyaa. Ashamaa, harka fuune hordoftootaa fi dhaggeeffattoota Eeruu Show, akkam jirtu? Nageenyi isin badhaadha. Eeruu Show, ani abbaa Eeruu Showti. Eeruu Show channel jechuudha. Kanaafuu Eeruu Show waa'ee aadaa, seenaa, duudhaa, safuu sabaa fi akkasuma koomeedii, taphoota gaggabaaboo fi fiilmoota dhedheeroos hojjechuudhaan gara Eeruu Show gama keessan qaqqabsiisuuf qophii xumurutti jira. Kanaafuu hundi keessanuu bakka jirtanii like, share, akkasuma immoo nu hordofuudhaan akka nu jajjabeessitan jenna. Kanaan alatti immoo liinkiiwwan armaan gadi jiru. Liinkii kana cuqaasuudhaan barnoota akka fudhattan, nutis akka nu jajjabeessitan isin jedha. Liinkii arma gadi jiru cuqaasuudhaan subscribe, like, share godhuu hin dagatina. Yoo subscribe kenna kan guddatu yookiin miseensonni hordoftoonni kenna kan guddatan ta'e, waan adda ta'e chaanaala keenya guddate irratti isin qaqqabsiisuuf waan hunda waadaa galla. Kanaafuu ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Safwaan Mahmadiin Jaamaa, abbaa Maaruu Showiiti. Kanaafuu diraamaa fi fanii adda addaa gaggabaabaa isiniif dhiyeessuuf qophiirra jirra. Kanaafuu liinkii keenya jala jiru subscribe, like godhuudhaan nu jajjabeessa. Yoo hordoftoonni keenya heddummaate filimaa fi waan adda addaa isin bashannansiisuudhaaf qophiirra jirra. Galatooma. Ashamaa, harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo hundi keessan bakkuma jirtanittuu, duraan durseen nageenyi rabbi isin biraa jiraatu jecha, gama fuulduraatti akkuma isiniin jenne gartee diraamaa fi akkasumattis fiilmii garaagaraatii fi akkasumattis gartee qophiilee bashannanaa akka qabannee dhufnu, akkasumatti nurraa eegalee yuutubarri hundinuu. Dubbannee jirra. Kanumaaf anis gamanumaan illee gama Oro Wood chaayinaala haaree ammaan tan Oromoo hundaaf baname gamasittiin isin afeera. Gama Oro Wood hottaatii fiilmii fi diraamaalee afaan Oromoo daawwadhaan isiniin jechuu barbaade gamanumaan Imaar Hamaad Jaamaa turtii gaarii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota HMI YouTube hundi keessanuu bakka naganaa jiraattan isiniin jedha. Ijoolleen tunniin hundi isaanuu YouTuberoota jechaadha. YouTube qabanii mataa isaaniitiin jechaadha. Akkuma jalqaba irratti isin beeksisuuf yaalanitti. Ani ammoo liinkii jaraa jechaadha. Description box jala waan isinii kaa'uuf jechaadha. Achi tuqaasuudhaan jechaadha. Subscribe gochuudhaan akka jajjabeessitan isiniin jedha. Gara biraatiin hordoftoota HMI YouTube waan HMI YouTube barreesse irratti qe'ini keessan nu fayyada waan ta'eef akka nu keettan gara numaan isin beeksifnaa isin jedha. Nagaan nu tura. Akkuma argitan anaan diraamoota afaan Oromoo tokko tokko irratti yeroon argitan yeroo hundaa maaliif mucaan kun afaan Oromoo osoo beeku afaan Oromootiin maaliif nuun dalan jettanii amma booda isiniif eegalee jira. Adaamaatu chaanaal afaan Oromoo qofa irratti isiniif dalagu jechuudha. Galatooma, subscribe gochuun dagatinaa. Waa.